Biirootti bilbilannaani biiroonii of ajjeesuutii dandeessa malee gara biyyaa si galchuutii hin dandeenyu naan jedhaniiru na qaqqabaa jechaa jirti obboleettiin keenya. Hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii an nagaadha rabbiin galannaa ta'u isinis lafa jirtanitti nagaa guddaa qabaadha isiniin jechuuti nan barbaada samuuna kana immoo badeetiin jira hojiitu biiziine godhee isiniin jedha kunoo walitti deebinee dhufneetiin jira isiniin jedha obboleettii keenya adaraa keessanii viidiyoo kana like share gochuudhaan gargaaraadha isiniin jira qaama ishii gargaaruu danda'u biraanii adaraa keessan ga'aadha isiniin jedha sagalee obboleettii keenya muraasa dhaggeeffannee walitti deebinamee lakkoofsi ishiillee hin jira waan ta'eef adaraa keessan. biyyatti nagalchaa jennaan diidanii hambaasii irratti daawwallaa hambaasii yoo barbaadde of ajjeesuu hin dandeessa ji'a sadi dabarfattee mana ga'e hin dandeenyu naan jedhanii of ajjeesutti lubbuun kiyya nama rabbiin isin qabe namni dabarfatee nagalchiyan kisaaraa kee kaffaleeti riyaala dhibba. Kinoo sagalee micayyoo akkuma dhageenye micayyoon akka waan baay'ee rakkattee dhiphachaa jirtutti gaafa biiroo biyya Saa'ud Arabiyaa keessatti argamutti bilbilattu irra deddeebiidhaanii nu biraa ji'a sadii darbitee jirta mana sana keessatti waan ta'eef dirqama nu biraa hin qabdu waan ta'eef yoo barbaadde of ajjeesuutii dandeessaa of ajjeesii jedhaniini maaliif obboleettiin kun obboleettii isaaniitii haadha isaaniitii dubartiidha intala isaaniitii jechuudha namoonni biiroo yookiis immoo imbaasii biyya sanaa Saa'udii keessatti kan hojjetanii rabbiin dhiifama isiniif haa godhu isiniin jedha sababni isaayyuu micayyoon kun odoo lubbuu ishii baaste lubbuu micayyoo kana kan barbaadamu isinirraa isiniin jedha kanaaf iyyuu isin kan biyyaa baatanii fi saba keessaniif jechuudha biyyoonni biraa kabaja qabu fakkeenyaaf biyyoonni akka Filipiinii ijoollotuma keenya keessa wajjin mana tokko keessa kan galanii kabaja isaan qabanii sodaatamuu isaan qaban hadda sababni kana immoo maalidha lammii isaanii biiroo isaanii inni biyya isaan keessatti hojjetan sun keessa kaawwamee fi yookas immoo achitti ramadamee inni hojjetu suni lammii isaatiif dhaabata lammii isaatiif lola mirga lammii isaati kan inni falmu jechuudha. Itoophiyaan garuu akka sana miti jechuudha. Kanaaf iyyuu madaamonni illee isaa irratti ijoollota keenya irratti yeroo hedduu kan isaan miidhaa gurguddaa yoo barbaadan ajjeesuu yoo barbaadan reebu wantoota garagaraati kan isaan godhanii kanaaf iyyuu adaraa keessan adaraa isinitti haa ta'u isiniin jedha ilmaan haadha hiyyeessaa ishii hojjechuudhaaf biyya ishiitirraa baate gargaaraa isiniin jedha lammii keessan aangoorra kan jirtanii akkasuma immoo namoonni sagalee kana dhaggeeffachaa jirtanii obboleettiin keenya kun gara biyyaatti madaamiidhaan nagalchi jennaani wacii sirra jiru 500 wanta isaan beeku 500 illee hin kaffalta akkasumallee dinaara jechuudha 5,000 illee deebitee hin kaffaltanaan jettee ani immoo dinaara 5,500 mitiiti ani birrii tokkoyyuu hin qabu jechaati jirtu jechuudha obboleettiin kun biiroo irratti bilbilattee ani duudhafan jira na gargaara na qaqqabaa na baasaadha jennaani dirqama biraa hin qabdu barbaaddu of ajjeesuuf mirga qabda jedhanii mirga of ajjeesuu ishii itti laatanii jiru jechuudha. Kanaaf adaraa keessan obboloota koo borutti maallurra akka ga'uun beennu nutis biyya namaa keessa kan jiraannu namoonni deemtanii gargaaruutii dandeessan akkasuma immoo bilbiltanii namallee gargaarsuutii dandeessanii lakkoofsi micayyoo kanaa qabadheetiin jira waan ta'eef wasaappiidhaan dubbisuutii dandeessu koodii Saa'udii itti galchitanii 55 90 64 79 5 jettanii wasaappii ishiit irratti bilbiluu fi dandeessu jechuudha. Irra deebi'ee isinitti hima 55 90 64 64 64 yeroo lama jechuudha. 79
dhumni isaa 5 jechuudha. Obboleettii kana karaa WhatsApptiin dhimma ishiin keessa jirtu haasofsiistanii lookeeshinii ishii fudhattanii namoonni gargaaruutii dandeessu. Akkasuma immoo namoonni biirootti kan siqxanii akkasuma immoo aangoo kan qabdanii nama gargaaruu kan dandeessan aangoo keessaniin adarraa obboleettiin kun otoo lubbuudhaan jirtu gargaarru sinin jedha. Obboleettiin kun odoo lubbuudhaanis addunyaa kanarraa darbitee gara biyyaatti galchuun keenya waan hin oolleef namni immoo gaafa jiru yoo walii gargaaree lubbuu walii du'arraa yoo waliif oolchee isa kanatu filatamaadha sinin jedha. Adarraa keessan adarraa isinitti haa ta'u. Obboleettii kana gargaaradha kutaaf amantaadhaan biyyaan otoo gargar waliin baasin sinin jedha. Waliif haadha wandu sinin jedha. Obboloota kooyi adarraa keessanii adarraa isinitti haa ta'u sinin jedha. Namoonni immoo Itoophiyaadhaaf dhaabanna jettanii biiroo garagaraa keessatti jechuudha daa'ima keenya kasiin cunqursaa jirtanii daa'ima keenya fuutanii shamarran keenya ofirraa kan gattan goodatti baastanii gaafa dhukkubsatan gaafa maal ta'anii rabbi isin haa gaafatu. Adaraa keessanii uumadhuma keessanii jedhaatu jechuudha. Maal akka taatan hin beektanii sa'aatii ammaa kanaan booddetti uumaa keessanii jedhaatii lammii keessan gargaaradha. Adaraa dhala haadha hiyyeessa dabarsitanii tooyi du'atti laatinaadha kasini iddoo kana kaawwatanii fi lammii keessan gargaaruudhaaf maaliif ijoollonni har'a biyya namaa keessatti rakkatan kun haadha qabdii abbaa qabdii haati ishii garaa ishii yeroo gubatee boo'u mirir jettee abbaa yeroo mirir jedhee boo'u waaqayyo waaqarratti isin dhiisu isiniin jedha. Kanaaf iyyuu imimmaa isaanii ilaala waan ta'eef imimmaa isaanii immoo ibidda isinitti ta'uutii danda'a waan ta'eef adaraa keessanii ilmaan haadha hiyyeessaa maatii ishii jijjiiruudhaaf ofii ishii jijjiiruudhaaf obboloota ishii barsiifachuudhaaf kallattii adda addaatiin kan biyyaa baate horii maatii ishii gurgursiisuudhaan qabeenya maatii ishii qisaasistee kan baate as dhuftee hojjattee jijjiiramuu kan dadhabdee rakkina keessa kan galte gargaara lammii keessanis isiniin jedha. Lammiitu lammiidhaaf jedha waan ta'eef isiniin jedha. Yoo lammii keessan gargaartanii ofii keessaniif illee kabajaa argachuuti dandeessu. Kana isiniin jedha. Nagaanis naa turaadha. Dogoggorri yoo jiraate na of kalchaa jecha amma viidiyoo biraatiin deebinee wal arginutti nagaan naa tura. Sheer laayik gochuudhaan immoo hin dagatinaa yaada keessan barreessu.